Bye bye yaa mana kiyya. Dhageetti yaa mana kiyya, dhageetti, dhageetti yaa mana kiyya, atis dhageetti. Baaloonaa jira kana kan maddiisne yaala yaa suura taa'ishinni baaloonaa. Khalaas, akkana ta'a, isin hojii deemtu kaa yoo deemtu. Yalla deem, kalaas yoo hojii yaala. Eegaa filaasha galtaa, maallaqa isin galchanii deemu. Eegaa. Asii booyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, akkam jirtan? Nagee qabdanii, fayya qabdanii? Akkuma agartan gaa, guyyaan kun guyyaa nuuf xumura hasanaa keessatti yeroon tun ganama subii daganaa, namni hirriba irraa ka'een jiru jettiin hundi walitti caleedha. Qorqorroo tiyya bareedduu tanaas si yaaduu ta'a. Ganama subiidha sa'a tanaan ka'ee hin rafne yoo asna, wallaahi laazim akkanuma bullee, anaa fi warri na bira bulees nama hedduu bulee gaa. Ammaan tana dhiqadheetiin salaatee tawakkaltu ala jee karaa bu'uu deema. Maaliif? Obboleettii tiyya takkaati tun naan jee, namni karaa deemu du'aayin isaa ni qeebalamti. Guyyaa bu'uu deemtu salaatii nu hundaaf du'aayii nuuf godhii naan jette. Nam takka qofa osoo hin ta'in namaan beeku hunda, haadha abbaa kiyyarraa eegalee firaa firii kiyyaan hundi, hiriyoota kiyyaan ka biyya keessa jiran, ka biyya alaa jiran, nama wal beenuu, ka rabbii jecha na barate, ka obbolummaa rabbiiti jecha wal baranneen, ka firummaadhaaf wal baranneen, mataa kiyyaa fi ilmaan kiyyaafis jireenya kiyya ka fuulduraatiifis du'aa'ii godhee, rakaa lama salaatee qalbii takkaan du'aa'ii mataa kiyyaa fi ijoollee tiyyaafis godhee, akkasumas hordoftoota kiyya hedduu isin jaaladha, wallaahi laaziim qalbii tiyya keessaaniin du'aa'ii isiniifillee godhe. Maaliif? Yeroon koomentiilee teessan arku hedduu takkaan gammadaa, du'aa'ii isin naa gootan arku hedduu takkaan gammadaa. Anilleen akkasumatti du'aa'ii isiniif godhuudhaan qaba jeetiin har'aan tana salaatee nama hundaaf, nama karaa deemu du'aa'iin isaanii qeebalamtii waan ji'uuf, onnee tiyya keessaa nama hunda kaneen beeku hundaaf du'aa'ii godhee akkasi karaa bu'uu deemaa jechuun. Ammaan tana sa'aan tun sa'a 12 subiidha, 12 hin geenye subiidha jechuudha. Ammaan tana ganaanaan gabbee makiinaa laallachuu ta'a. Almuhiim, insha Allah, akkuma isin du'aa hin hawwatanitti anilleen asirratti du'aa isiniif godhee, mataa kiyyaaf illee du'aa godhee, ilmaan kiyyaafis jannaa tanaa hojii deemtus, warra nu boodaa fi warra nu dura jirullee rabbi nagayaan itti nu haa geessu, kanu dura kanu boodaaf illee rabbi nagayaan biyya namaa keessa haa galchu jee, wallaahi onnee tiyyarraa du'aayii namaan beeku hundaaf godhe. Warraan beeku, hiriyoota kiyya ka gaafa rakkoo mana cinaa dhaabbatee fi kana cinaan dhaabbatan hunda saniifuu, inshaallah jajjabaadhaa. Akkuma na jajjabeessanii jirtanii hedduu takkaan isin jaaladha, naaf galatoomaan isiniin ja'a. Har'a ganama kana subii subiidhaan bu'uu qaba ture. Eegumaan waa hunda qopheeffadhee, salaatee, du'aa godhadhee, waan tana kalaas bahuuf hin deema jee, uummanni waraqaa takka ta'e eenyummaa keetii eenyu beektaa sanaa keessaa bahuu deemtaa takka karaa si gaafatanii daruurii baafachuu qabdaa naan jaanii, waraqaa sanii jecha nama Yamanii kanii wajji wal beeknu wajjiin waraqaa san baasuu jecha amman tana deema. Daruurii amma sa'a 12 fi cinaadha. Amma dafee waraqaa san baafadhee ol deebi'ee achumaan makiinaa bitadhee dhufee deemuu qaba, daruurii irra deemuu qaba jechuudha. Saniifuu amma namni silaa naa baasu san dhufe, makiinaa keessa jiran na eegu jiranii, waraqaa saniin baasu deemu jira. Silaa akkana beekee kaleen baafadha, garuu akkanatti hin beeku. Almihim, du'aa mu godha. Seeraan baafama. Shaanan dagatiin. Jira. Shaanan dagatiin kanamaan kaayin. Kana harkatti. Kanamaan kaayin. As keessa maal godhu suuqinaaf? Kanan deemtaniini? La. Kalaas kana qaba. Dhageetti yaa mana kiyya, dhageetti, dhageetti yaa mana kiyya, atis dhageetti. Baaloonaa jira kana kan maddiisne yaala yaa suura taa'ishinni baaloonaa. Zura taale. Eeyyuu kana ee. Bishaan kana. Hin fedhu. Kophee moo? Manarraa kan addaati. Bishaan ho'aa qaba, tokkoon godhaatu deema karaa dheeraa. Yaa siree kana jalaa qabsiisa. Miskiina. Maallaqa jala fachuu qaba. Kalaas, amma wada sitti deemuu maa ibsa? Tajaajila ol deemuun irra guyyaa. Akiraa. Buutee dhagee maal? Namichi akkam ta'e? Yaa siree nafla. Siree. Bye yaa siree. Ismaa namichi akkam ta'e? Namicha kam? Baabilii mana geessanii biyya dhuftan. Wallaahi. Wallaahi. Tamam biyya. Kanas namichi hoo dubartii eentu as ta'a? Qulfiitti kennina. Wannaa diishii inni gataa buufu. Ni buusta isaa? Yaa buufu. خلاص. اختاروا خليه ينزل. تمام. ايه. Ay miskiina nafla biyya. Dirree wallahi boorsaa akka kukkufoonni kanan dalayitu kana bira. Nun fuutu barbaasaan dhuftan malee cinaan namaa. Adii dhufna. اسكا دفني ها اسكا. Laala. Kanaa yoo cimsi. Hai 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 luksi jechuun tanaasa. لا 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 كان اسكا ايه ستيتا. Tumtaaf diiteera. Kanneen dhiifattee wajjin deemtu asitti. Deemi uummata kanaas geggeessi. والله. نها ايه كان كان نمني. Samaar. Maallaqa daruudhaas sharafachuun qaba. Kaanis Maallaqa hunda suutii deebise. Riyaalli takka إلا يزيد مخاص سلام بسرعة Yallaa cufaaree. عشان جميل Taa harka harka. Ganaa makiinaa biraa korraa asirraa deemu. Sun farzaa nu geessiti. Takkiraa korraa. Haayiloksii. أيوة بسرعة أنت قبلتنا. Badrii abritti. أنا مو بدريها. Namni tokko biratti deemu. Du'aa namaa naa godhatanii. Ni galtan. Biyya namaa keessa namni hafu hin jiru jedhamu. Ati meeshaa deemtaani? Maali? Deem deem. Misraa misraa yoo hafte salaam. بسرعة بسرعة Salaam diree. Deem achi. هيا. Kopheen isaa takka itti cufamtee jirti. Maa kopheen baasinaa fi mucaa. Ani gatii isin deemu mana. خلاص أكنت عايزين أجي أنتوا كده. Yalla deem خلاص يلا لك فلاش قلت ما لك أسين قلت أنا جوه. يا أخي. أسين كويا نورا. Yalla waan jennaan ta'u taata biyyi biraa jirtu. Gayyaa ta'e. Maali? Yalla mee yini. خايف ربي شان تاخذ وجدين. أيوة. يا خلاص طيب. وعليكم السلام. ها حبيبي. ما تجي مخانس ديما. هيا. هيا ايمان ايمان. خلاص جولو سينا تاعي. Qulfii eessa harkaa qabdaa? Qulfiileen hin qollofne. Qollofaatii ta'a nama tokko ol hin seensina. Ol seenaa isin. Eenyu? Micoo san ijoollee qabdu eeyyootti. Hanga nu deebinuuf nama mana balbalan banina jedhin. Haala ol beekta. Taa'e balbala. Ittiin kenna. Eeyo, خلاص. Qulfiilee itti kennu. Ati hin beektaan isii ani hin beekuun. Khalas ani ni deebi'a garte. Khalas waliin dachaana. Amma dachaana aniif inni. Baasa korsiisnituma dachaana aniif inni amma dachaana. Aywa. Yalla yalla sa'aatiin deem. In herreegata. Akka viidiyoo malee suuraan hin jiru. Way suuraa kana. Kaas kaas gaadha. Suuraan kaasu viidiyoo waraabaa. Suuraan kaasu jedha. Asi qaba. Hayyaa. Hayyaa maal akkam. Nakaas qaama cinaa isaatiin nakaas. Viidiyoo. Karaa deemi kaapoon. Sabaabis saa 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 saa. Yalla. Bakka sarraafaa dhaabiti maallaqa sarrafiif. Ha? Maallaqa sarrafiif. على طول تمام يلا يا إمام أحمد طلع ما في صفات ممنوع أي واحد انزل لا ها ها انجيسي نوي ها صديق نانا موجود الى مغرب يا صديق نانا موجود الى بعد الشهر موجود. Jannaa taa'ee fudhan deemni. Garam yaadda. جنة خلاص تاي Taa'ee fudhan. Abdi. بابو اليوم Bakka ta'e siin haa deemtu. Achirraa yaabbatti. ايه ايه بابو اليمن meeshaa feenee fidachaa Makiinuma tanaan deebitan. ولا تمام. Deebi'ee meeshaa kana nuuf. خلاص tolfadhaa meeshaa keessa turtullee. Kalaas kun qalma bakka. تمام. Gommaa duraa gommaa boodarra بسم الله انتبه eeggadhu gabuu itti ta'e. Wajjaalatan jechuun jira. Akkana mukaanusiin geggeessaa jirra kabajamtoota hordoftoota keenya. Baasni fuunee deemnuuni makiinaan guutee jennaani makiinaa meeshaa makiinaa xiqqoo tanaan akkuma isin argitan shaantaa kanneen itti tumne haala kanaan fe'aa jirra. Kalaas yeroo duraatiin magaalaa Sanaa keessaa ba'uuf deemti. Rabbi nagaan isii haa galchu. Amma shaaratanis keessa jirra bakka shaaratanis jedhaniin keessa. Kaameeraan kan isin mul'isu kan illee beeku ijji ana argaa jirtu kun aduu jecha. Aduu wajjin harkaan jirtu. Mucaan isaa YouTuber dhuga dhugaa maqaa kan deebitu. Warra shaantaa wajji kan hin argamnes jira. Heddummina shaantaatii wajji. Fakkeenyaaf Fakkeenyaaf akka Hamzaa fi Ibrahim. Tolosaa jedhama. Tolosaa. Tolosaa akkam? Lagumaa. Tolosaa. Akkasiitii Rabbi nagaan haa geessu. Inshaallah. Warra galee nu irraanfatu. Osoo akkana ta'e. Micoo sachiin akkana osoo gooruu hin dandeenye. Ee karaa irra teessee boo'in maal taate? أفضلت مكروهة مكروهة. وقت الصلاة. فين هنروح؟ فين هنروح؟ نروح فين؟ Anis fuulallee irraa dhiquun dhaqqabne wallaahi jardira keessa fuulallee irraa dhiquun dhaqqabne. Osoo boonyuu ijjuun tunu jechuudha maa daruurii hidhachuu qaban. ايش في؟ اجلس بأدب هنا فوقي. ايوه شفتي جنة في نحلان دوبا جراني. Duuba jiran jennaan ahlaan anus masahlak amasahlak. بعد يا ماما بعد شوي. ها كيسير بورساس جنيرا. بورساس جنيرا. بورساس مو. كده زين ساعات كيسير أملي. Ahlaaf jennaan duuba jiran. Yaa Yaman. كم ليش ما طلعتي؟ والله يجي أعداء خالي لا ذاتي يروحني عندها. طيب. والله عاد انا. مني مات من؟ مات واحد من عندنا. هنا. هنا طيب. Akkas hordoftoota fi kabajamtoota keenya, bismillaa tawakkalnaa alallah jennee magaalaa sanaa keessaa bahuu jirra. Fuula cufachuun dirqama la'innu karaa kana taftiisha hedduu jira, bakka itti nama fattashan jechuu, bakka hedduudhaan nama dhadhaabanii saniif anaaf jennaanis fuula innee jira. Makiinaan tun duubaa nama afur fuuti, dura nama lama fuuti. Dura anaa fi mucoo takka taa'ee ana qofaa kaanus hojii qabate naan na didanii. Makiinaan biyya kana deemtu hedduu qaaliidha. Saniifuu kunoo guyyaa ittiin akiraa magaalarraa ba'uu keenya asumarraa ho'i eegalaa fattashiin akkasiin isiniin jaa. Hordoftaa fi kabajamtoota keenya, inshaallah imala kheyrii rabbi nuuf haa godhu. Bakkaan ga'ee fi bakkaan deemu hundaa viidiyoo isinii maraatiin deemaa du'aama godhaan isiniin jaa. Inshaallah waan inni irra ga'e isiniif himaa, hanga dhumaan hojii turaa. Harka ol qabi. Hayya jeeqa baay. Harkaan jeeqa. Akkana ta'e. Baay'ee Yaman jee. Akkasuma gaa hordoftaa fi kabajamtoota keenya, kunoo kuni viidiyoon kun eegala nuti sa'aa takka yaani booda kaanus illee firraa rafee jira. La'innu bakka rafuun qabu anuma gubbaa rafa. Kursii duraa tana nam lama fuute, anaa fi kaanus ifnin qabaddennaan arabni na didee, saniifuu bakkuma nama takkaatiin taa'u jira jechuudha. Kaanus ifirra kaahee nahlaa fi jannaan duuba jiran isaan maruun naaf hin mijaa'u. La'innu maaliif arabaa hojii waan jiraniif edaas waan keessummaan hedduun nurra bulteef ijoollee hojiitti fiigaa bulee rafne. Saniif amma rafa. Sa'aan tun amma ganamarraa sa'aa 3 jechuu, sa'aa nuti achirraa baane tana. Saniifuu akkanaan isiniin jaa jennaan nahlaas yeroo takka takka duuba if biratti nas dabarsaa. Inshaallah waan irra geenyu hunda isinii maraatiin deemaa, hanqanii fi bakka geenyu viidiyootti aanutti isin hubachiisaa. Naa hojii tura. Assalaamu alaikum.